Obbolummaa diinii Islaamaa barbaadachuuf hanga garmaamaa isinillee yaa mu'mintoota barbaadatii itti hawaamaa. Oydaa maasharaatuun jabeenna nuuf himanii nabiyyiin kenna rabbiif wal jaalannaan guyyaa san gaaddisa arshii jalatti dheenna fuula ifaa waliin jiraachuu waliin dhugnee walumaan nyaachuu rakkoo obboleessatti ulfaatte ta'ii samiitu irraa baachuu rakkoo obboleessatti ulfaatte ta'ii samiitu irraa baachuu fuula diriiriitti seeqi rabbiif si jaaladhaa naa beeki jedhiiniitii gagammachiisi hamtuuf hamattuu irraa eegi obbolummaa tanatti yaada waliin barbaadhaame barbaada obbolummaan diinii jabduudha farra gaddaati farra yaada wasoosadhaan baata madiinaan wakunuu cibaadallah ikhwaana obbolummaa diiniin qindoomne galma nasriititti ol baana obbolummaa diiniin qindoomne galma cadliititti ol baana obbolummaa wanni ankaaseef wanni irra deebi'ee hasaaseef nabiin rabbii tokkoomsinaaniin sahaabonnu wal jaalannaaniin rabbi nasrii guddoon badhaase maddi rakkoo teennaa tuneessa jedhee gaafii kaafnaan uf keessa obbolummaa dhabnaan dhamaane jedhee yaadeeme qulqulleessa dhaamsa nabii hordofii kootta isa si boonsa ittiin boonta tuffatte yoo irraan utaalte ni mucucaatta lafa dhoofta hin qotin boolla obboleessa fidee karaan itti si geessa ufuma keetiitti duuta namni si baasun jiru keessa hamtuu hin yaadiniif hammaatte hin hamatin irraa fagaatte bor cadaabaan akkam bobeenne foon obboleessa keetii nyaatte gammadiif yoo inni duroome wahiin gargaarii yoo hiyyoome warra waliif nahe ilaahin kenna guddaa itti arjoome obbolummaa diinii islaamaa barbaadachuuf hanga garmaamaa isinillee yaa mu'mintoota barbaadatii itti hawaamaa maqaa obboleessaa hin ajeessin walgahii keessattin odeessin suuta gorfadhu yoo balleesse mana keessatti oliin dheessi fadihaa isaatiif hin garmaamin maqaa cooraa fokkuun hin waamin aybii isaa osoo hin kaasin dursii aybii tantee tilmaami ammallee waa isinii dhaama narraa hin tahinaa cawaama rabbiin kenna qur'aana isaatiin daarussalaamitti nu waama rahimummaa rabbiin jabeesse namni ammoo ciree fageesse walirran baanu jedha laala jetteedhaan wal madeesse waliin nahuu waliin awwaalu ija baddeenu achi ilaalu deeme hifatee dhiise manguddoon sirna biyyaa laalu lakkii taa'aa qanniin nu miite balbala roobaa nutti hiite osoo jirru haa waliif dhiifnu rakkoo dhagaafa nutti dhiite dhugaateessan rabbitti dhiisa afwii jedhaa wal gammachiisa isin lamaan zannii gadhiifnaan rabbi rizqiidhaan isin kiisa namni dubbiif olii gaffiigu kafiroottan addaan diddiigu yoon tawbatin jannatan seenu dhiisaa cadaabatti haa fiigu guyyaa guyyaan lallabni yaa'a fudhadhaa gorsa ulamaa keessattuu waa heewanni kaafnaan meen fiiginaa jala gattaa'a obsii gattaa'i hin milkoofta tuffiif dinnaan hin mucjizoofta sirna abbaa qaasim gadhiifte sirna biraatitti kaloofta liqimsi dhaamsa ulamoota isaani dhaaltuun anbiyoota
قوتمان ديني كسسيني سلا دلا إبليس ما دوتا صل وسلم رب الباري على النبي كالمختار وبعدد ما يعيش كان في البر والبحار وبر ما دين إسلام